Ashama harkifuun jirtu dhaggeeffattootaa fi hordoftoota maatii YouTube kiyyaa bakka jirtu nageenya isin kaawwee ifricha guyyaa har'aa oduu gaddaawii qabadheen dhufeen jira. Maali jettaniif warroonni ayyuu quba kaasaa turtan, warroonni ayyuu arrabsaa turtan, akkasumas warroonni anas koomentii inni arrabsaa turtan, intalli keessa safuun beektu, intalli keessa akkasii jecha nu arrabsaa turtanii har'arraa beekaa laal. Intalli isin deeggaraa turtanii intalli azmaareen sun sanyiin gaangee sun isin gootu namni biyya alaa deema jedha. Ishii asitti gocha isii raawwataa jirtu. Ijoollee qaxartee, duriyyee qaxartee, ijoollee hiitee jirti jechuudha. Affantee jirti. Amma viidiyoo riikardii tokko naa ergamee jira. Ishiin akkaataa dubbattuu hin qabu namni viidiyoo naa ergee adiraashaa naa ergee jira. Saayidooni iddoo biraa jira. Saayidoo oduun qabu viidiyoo riikardii sana anatti ergeef saayidoodhaafi. Warroonni ayyuun safuun beektu, ayyuun maraattuudha, ayyuun barakina warri arrabsaa jirtan. Waa'ee namaa osoo hin beekin arrabsaa jirtan osoo sirreessitanii bareeda. Kanaaf warroonni nu jaalattan, warri ayyuu jaalattan, warroonni akkasumas dhugamaan warri dhugaa barbaaddan intalli kuni harka jaraan deemti jedhaa turre kanaan durallee. Gochi isiin baalagee hojjetaatti jennee kanaan durallee dubbataa turre. Wanti ishiin hojjetaa jirtu wanta likiskisii hojjetaa jirti ishiin. Sanyiin bineensaa bineensuma jedhaa turre duratti. Keenya waan akkasii yoo dubbatte ifatti baatee dubbatti. Keenya waan akkasii abadan wanta akkasii nu raawwattu intalli keenya dhugaa. Kun isaa waa ishiin goote. Sodaattee ijoolleetti qaxarte. Yoo barbaadde ofiitti dhuftuu laal. Sarraatanaatti qaxartee affantee koottuu mastaayiqee isa jichiifna jedhaniiti mucattiin osoo homaan nyaatiin manaa baasaniiti jedhanii jirti jechuudha. Bishaan itti jisanii garafaa jiranii. Amma la viidiyoo kana dhaggeeffannee riikardii kana dhaggeeffannee nuti deebina. Jalqaba maal inni jiru dhaggeeffadhaa kun dhugaa bahuudhaaf riikardii illee gahee jira saayidoo. Viidiyoo saayidoo kana dhaggeeffannee nuti deebinu yeroo tokko. የሰሩት ሱመያ ራሷ ነች። ሱመያ ያለችው የት ነው? ኢትዮጵያ አዳማ። ኢትዮጵያ መግባቷ አልተናገረችም። የሆነ ግድግዳ ስር ትቀመጥና ታወራለች። እዚህ ቦታ ነው ያለው ቸገረኝ ትላለች። ወደ ኢትዮጵያ ተመልሳለች ማለት ነው። ሱመያ ተመልሳ የት ነው ያለችው? እቤት ድረስ ሄዳ ተደራይተው በግሩፕ ተሰብስበው አለችኝ። አዩ ሪከርድ አስቀምጣልኝ። እኔና ቡኒና አስሮን ግቢ ውስጥ ደበደቡን። 11 ናቸው 13 ሰዎች ናቸው ያለችኝ። 11 13 ይሆናሉ በቁጥር ነው ያለችኝ። ሰዎችን አደራይታ ሰብስባ ደበደበችኝ ብላ አዩ ሪከርድ አደረገችልኝ። እና ውድ ቤተሰቦች እኔ ዛሬ ነገ እሷ ትመጣለች ብዬ እዚህ ጎዳና ላይ ቀርቼ እየጠበቅኳት ነው። እሷ ግን ወደ ኢትዮጵያ ሄዳለች። ያለችው ነው ገባው ብላ የምትለቀው ማለት ነው። ስትመለስም አሁን ተመልሻለሁ አላለችም። የምትፈልገውን ከጨረሰች በኋላ ኢትዮጵያ ገብቻለሁ ልትላችሁ ነው። እኔ ግን ይኸው ቀድሜያት መጥቻለሁ። እስካሁን ምንም የለቀቀችው ነገር የለም። ያው እንግዲህ ገና አሁን ነው በቃ እና አዩን ደብድበው የወጡት 10 ምናምን ሆነው አሁን ነው የወጡት። ከወጣችም ወይ መንገድ ላይ ነች የሆነ ጉዳይ ላይ ትሆናለች። ቪዲዮ የምትለቀ ከሆነ ገና ቶሎ dhaggeeffatanii jirtu kun olaal intalli intala sanyii gaangee wanta ishiin hojjettu laal sanyiin wanta ishiin hojjettu laala gocha isii ilaalaa jirtan isinis intala qoshaashaa tana laal gocha qoshaashaa hojjetaa jirtu intalli kun argaa jirtu hundi keessanuu argaa jirtu intalli kun wanta akka taatee jennaan eenyutti gaafatama saayidoo mataa isaatti itti gaafatama jechuudha. Intalli qoshaashaan baalagee yaasuun guyyaa dheengaddaa inni godhe dirree dawaa sii fideeti haluu itti baara jechuudha intala kanatti yaasuun gocha kana kan wajjin madhatee godhe yaasuu wajjin goote jechuudha Sumayyaan. Beeksisa hojjettaa kootti inni yaamanii intala daa'ima afaan duwwaatti qabatanii yaamanii mana affananii jiranii jechuudha. Ijoolleen sheer gochaa waliin ga'a. Sheer gochaa fi warri ayyuu jaalattan dhugamaan warri dhugaa jaalattan warri Oromoo jaalattan warri an Oromoo ofiin jettan warri dhugamaan an Oromoo dhiinni Oromoo dhiiga kiyya jettan kun ola sanyiin bineensaa waa ishiin baatti ijoollee keenya waliin dhaabachuu wal arrabsuu malee maal wanti wal gargaaru hin jiru. Arga riikardii kana dhaggeeffannee adeemnu sagalee bilbilaa kana dhaggeeffannee adeemnu waan cinaan jedhu
dhaggeeffannoo itti adeemnu sagalee kana ይለው isinii banaa ይሰማል dhaggeeffannoo ይሰማል። itti adeemnu. ጤና ይስጥልን ወንድሜ፣ ሰላም ነው? አለን አለን። ይህ መልእክት በዚህ አዩ ነች የላኩልሽን ስልክ ወንድሜ ከተሰማ እንትን አድርግና ለባለቤቱ አድርስለትና በጊዜ ወደ እንትኑ ትበለ። እቺ ማነች አንዷ ማለች አንድ ላይ ናቸው እና ከተሰማ ይህን ድረስላት ትሉ ይለው ይህ ሪከርድ እሷን ላኪኝ ብለህ ለእሷ አልተመቻትም እና ቶሎ ድረስላት። በተቻለ አቅም እኔ እርዳታ እየሰጠሁት ነው። ቶሎ ድረስላት። አድራሻ እስከዛሬ ወደ ሌላ ቦታ እንዳይወስዳት። dhaggeeffatanii jirtan sagalee kana dhaggeeffatanii jirtan horroonni nu arrabsaa jirtan laal horroonni koomentii jala deemaa nu arrabsaatan baalageen kun ilaal mucayyoo keenya nyaachiftan ilaal ishiin kophaa ishii osoo ta'e waan godhanitu beeka kophaa ishii osoo ta'e ishiin beeka kophaa ishii mataa ishii martee akkas lafaan dhoofti viidiyoo tokko gad lakkiftee turte viidiyoo ishiin gad lakkiftisan isin lakkisa waan isin jechaa turte jechuudha kanaan dura waan isin jettee viidiyoo gad lakkiftee turte guyyaa dheengaddaa jechuudha ishiin maal gooti adaamaa teettee shira xaxaa turte naannoo isin jirtullee beekee jira boolee teettee hoteelii keessa teettee shira xaxaa turte ishiin mucayyoo kana qabdee jirti mucayyoon kun waan takka haa taatu dhugaa mucayyoon kun waan takka haa taatu anis waan ofii godhanatu beeka mucayyoon kun waan takka haa taatu mataa ishii irraan karaawwataa jiru Sumayyaan teechee guyyaa kaleessaa akka magaalaa Adaamaa turte dhaga'ee jira magaalaa Adaamaa keessa fuula ishii shaffantee gocha akkanaa hojjetaa turte viidiyoo ishii sarraatanii ijoollee ishiin qaxarteetu ayyuu beeku nama oromummaa ofiitiif quuqamu nama oromummaa ofii quuqamu agartanii isatu keessaan nu dubbise riikardii nu godhe nama oromummaa ofiitiif quuqamutti riikardii nu godhe viidiyoo kana sagalee kana jechuudha warri kana galgalaa irra yaamanii mucayyoo koottuu beeksisa hojjettaa birrii jalqaba birrii kennaniif 10,000 dura jalqaba harka kennaniif akka isiin homaa yaa isiin garaa ishii qulqulluudha homaan beektu akka shirri irra xaxamaaru isiin homaan beektu shirri kan irra xaxamaa jettee isiin waan takka osoo yaadin gocha akkanarra raawwatte jechuudha nama 11 meeqaan qaban jedhan akka dhageetti mucaan naa ergee teekisii keessarraa kanaaf hundi keessanuu akka nagoonni dhaabattan warroon ayyuu jaalattan warroonni jibbitanis hadaraa keessan ishii waan balleessa takka hin qabdu ishii waan takka balleessa takka hin qabdu ishiin afaaniin dubbatti malee ishiin maraattuudha ishiin safuu cabsitee warroonni akkas jechaa jirtan ishii oromummaa ishiitiin ala waan takka hin beektu garaa ishii qulqulluudha gootummaa maatii ishiitti baate abbaa ishiitti baate gootummaa malee ayyuu waan takka hin beeku shira nama xaxu hin beektu osoo abbaan barbaade biratti waan barbaade yeroo saniif aarii fi dhufti dhiifama gootiif ishii yeroo saniif aartee dubbatti malee dhiifama namaa gooti ayyuun garaa ishii qulqulluudha gootummaa ishiitti taphate ammallee gootummaa ishii fi ijoollummaa ishiitti taphate kun warroonni koomentii arrabsaa jirtan wayne nyaatte kun ilaal nyaattan ilaal nyaattan daamattii nyaattan ilaal kun daa'ima nyaattanii mucayyoo nyaattanii kun ilaal gabaaf dhiyeessitan ilaal oromoo walitti duulu malee waliif duulu hin beeku kun ishiin gootummaa malee garaa ishii qulqullu nyaatte intalli kun nyaattee jirti kun intalli kun nyaattee jirti dhiifama naa godha bifa aariitiin dubbataa jira waan ta'eef aarii keessa galeetti dhiifama naa godha kanaaf hordoftoota dhaggeeffattoota keenya bakka jirtan nageenya isin faa beeksisuu jira akka nafaan hafuutan sheer laayik godhaan adaraa keessa nagoonni dhaabadha warroonni na gargaaruu barbaadan dhaabadha intala kana haga seeratti dhiyeessu sagalee naaf ta'a sheer sabskiraayib godhaa nama biraan naagaa sheer sabskiraayib godhaa nama biraan naagaa warroonni na jaalattan warroonni na jibbitanis dhiifama naa godhaa warroonni koomentii nu arrabsan dhiifama naa godhaa mee itti bu'aati yaada hintu kun maaltu deemaa jira mee nama itti deema ishiin shira xaxaa jirti kanaafi isin jaaladha isin kabajaa nagatti naa oolaa bor guyyaa biraatiif waan adda qabadhe isin dhufaa waan irra ga'e nagatti naa